Hiriyaa garramee, hiriyaa gorsituu, hiriyaa jabduu, hiriyaa yeroo namni gaddes nama waliin gadditu, hiriyaa namni yeroo gammades nama waliin gammaddu. Dhugaa ani maal jedhee akkasii ibsuun beeku. Walee koo Waaqayyoon kan nagaa si baase nagaan maatii keetitti, firoottan keetitti, biyya keetitti, abbaa manaa keetti nagaadha si haa galchu. Dhugaa ani jecha siif hin qabu. Hiriyaa baay'ee gaarii, hiriyaa garramee, nama gorsituu namaa, bakka namni dhiphatetti kan dhiphina namaa furtu, bakka namni naqametti kan cinqina namaa kana namaa furtu, hiriyaa garramee. Dhugaa Rabbiin waan jedhee si ibsuun qabu obboleettii koo Waaqayyoon nagaadha si haa galchu. Gorsituu koo jabduu koo obboleettii jabduu akkuma agargaa jirtan walee namni wallaaltan jirtanii baay'ee tokko nama gorsuun beekamte. Baay'ee akkuma miidiyaa irratti agartan kana keessanillee baay'ee namni ijoolleen ishee beektan baay'ee nama jajjabeessituudha. Sixxee nama si jajjabeessituudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala Walee Tuubii hundi keessan akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kooti galata Waaqayyoo isinillee baga nagaa taatan baga jiraattan isiniin jecha. Egaa ka hordoftoota Walee hundumti keessaniyyuu obboleetti keenya Walee kana hundi keessanuu subscribe gochuudhaan jajjabeessaa. Obboleettiin keessan kun gorsa garagaraa akkasuma ijoollee mana madaamii jirtaniif gorsa garagaraa fi akkasuma immoo barumsa garagaraallee kan isinii kennaa jirtuudha. Obboleettiin keenya kun baay'ee cimtuudha. Akkasuma baay'ee nama garrameedha. Jabeessaa isiniin jechuu barbaada. Asumaan immoo obboleettiin keenya Waleenii kara biyyaa galuudha fi hundumti keessaniyyuu Waaqayyoon nagaadha si haa galchu jedhaati. Komentii irratti na eebbisaa. Obboleettii keenya kana dhugaa dubbachuu fi ani maal akkan jedhee himuun beeku. Anis akkuma keessana miidiyaa irratti baradhe obboleettii kana baay'ee cimtuudha, baay'ee garramee namaati, baay'ee nama gorsituudha, baay'ee nama jabeessituudha jechuudha. Inna anillee garuu intala biyya kiyyaa taatullee ani biyyatti waliin hin beeknu biyyuma kanatti wal barannee jechuudha. Asumatti wal baranne malee wal hin beeknu jechuudha. Gin nama gizee gammachuu keetillee si waliin dabarsite, si waliin qoodattee, si jajjabeessite, si gorsite bakka ati hin beeknetti, bakka ati wallaaltetti gaafa si waliin haasoftu baay'ee nama gorsituudha. Akkasuma akkuma miidiyaa irratti agartan kana shin keessanillee jechuudha. Kanaaf obboleettii keenya kana ani dhugaa bakka waan hin jedhu beeku. Namni wal barattaa gaafa garuu addaan baatu sitti dhaga'ama jechuudha. Addaan ba'isallee addaan hin baanu garuu bakka biyya yoo wal barattee nama tokko si biraa gara nan gala yookiin biyya biraan deema yookiin biyya keetti hin galu sin jedhu baay'ee garaa si bada maaliif wajjin haasa'aa turtee wajjin waan hunda dabarsitee gaddas gammachuus biyya ormaa koo waan baay'ee qaba. Kanaaf Walee koo ani waan asin jedhuun qabu Waaqayyoon nagaadha si haa galchu. Amala kee kanallee Waaqayyo akkanumatti akkuma amma amala bareedaa qabdu Waaqayyo akkanumatti amala keessirraa haa tursiisu. Akkasumatti nama gorsuu, nama gargaaruu, nama jajjabeessu Waaqayyo si haa taasisu. Obboleettii garramee nama sissinnoofne namni gaafa kaawwanne gaafa waliin haasoftee nama hedduutti sissinnaa. Har'a yoo si wajjin haasa'an boru hin jiraanin gaafa ati gammachuu keetii si wajjin kolfu garuu Waleen agarreen dhugaa Rabbiin agarree gaafa ati gadditeellee akkasuma si waliin gadditee dhuftee rifattee si waliin gadda san dabarsiti. Gaafa si jajjabeessiti. Gaafa ati immoo gammachuu keetis akkasumatti si wajjin kofaltee taphattee si wajjin dabarsiti. Gaafa ati rakkatteellee rakkina keessan gargaarsanis ta'ee yaadanis ta'ee waa hundaan si jajjabeessisi bira ejjettee jechuudha. Ijoolleen beektan sirriitti beektan akkuma miidiyaa irratti haasoftu kana jechuudha. Baay'ee amala qabeettii namaatti jabduudha. Shamarree jabduudha. Waaqayyo si haa jabeessu. Jabaadhu haadha koo osoo wajjin galla jennee tikkeettii guyyaa tokko muranna jennee karoora akkasii qabne turre garuu kaawwaa hundumtuu fi qaada Waaqayyootti Walee koo baay'ee ko garaan koo na bade akka waan mana tokko keessa walii hojjechaa jirru garaan na bade jechuudha. Isheen nan gala jennaan baay'ee tokko garaan koo na bade. Bakka maaliif waan biraa miti nuti biyyatti wal agarraa nama biyya tokkooti garuu bakka akka waan bakka na walii hojjechaa jirtu walii hojjechaa mana tokko keessa jirruutti bakka baay'ee tokko garaan na bade jechuudha. Kanaaf obboleettii koo Walee Waaqayyo nagaa si haa galchu. Kan nagaa si baase nagaa si haa galchu garramee kooyi.
anis homa xiqqoo si bira hafa in dhufa sin jedha. Kanaaf obboleewwan koo hundi keessaniyyuu obboleetti keenya kana waaqayyo nagaadha si galchuu naa jedhaan hundi keessanuu namni ishee jaalattanii jechuudha. Yaa namni jibbitan hin jirtan jedhee yaadu akkasuma ijoolleen mana kanaafillee yookiin immoo ijoolleen maatii kiyya taatanii maatii isheen taanillee obboleetti kana jabeeffadhaa waan baay'ee ishiirraa barachuu dandeessu jechuudha. Nama biyya galeetillee waan jajjabaa isiniif yookiin barumsa adda addaa wantoota biyya keessatti jiru isinii dabarsuudha. Kanaaf immoo jajjabeessuun isinirraa eegama. Obboleetti keenya kana jabeessaa cinaa eegjedhaa isiniin jechuu barbaada. Maaliif namni gaafa hamilee godhatu waan baay'ee hojjechuu dandeessa jechuudha. Si galee gaafa ati hamilee naa kennitu ani waan hojjechaa jiru tokko irratti ittiin cimee hojjedha jechuudha. Bakka maa hirriiba kiyya namne ittiin cimee hojjedha jechuudha. Akkasani gaafa nama jajjabeessita namni sun itti cimee hojjeta jechuudha. Kanaaf obboleetti keenya walee nu jajjabeessaa isin jechuu jaaladha. Walee koo bareeddu koo garramee koo waaqayyo nagaa si galchu. Waaqayyo ija gaariis wal agarsiisu. Nus gaafa tokko har'a yoo akkanatti shiidhaa waraabu gaafa tokko immoo ani fi waleenis wal bira teenyee waraabuu dandeenya isiniif jechuudha. Kanaaf waleen intala biyya kootiiti. Biyyattis wal beekuu baannu miidiyaa irratti wal baranne keessaayyuu immoo nama gaarii nama garramee akka isheen taate baay'ee tokkoon ishee dinqisiifadha jechuudha. Kanaaf walee koo waaqayyoon nagaa si galchu. Bakka ani waan jedhu qabu obboleetti koo galatoomii ulfaadhu bakka nan gaddettillee na cinaa ejjettee gadda koo na jajjabeessitee na bursitee waa hunda naafoo qabdee turte galatoomii ulfaadhu sin jechuu barbaada. Akkanumatti amala qabeettii ta'ee akkanumatti nama beektuu ta'ee akkanumatti nama bakka hin sissinnoofne ta'e jechuudha walumaa galatti. Kana kan sinin jedha hordoftoota waleetuu fi hundi keessaniyyuu obboleetti keenya kana jabeeffadhaa. Mucayyoo cimtuudha, mucayyoo baay'ee garrameedha sinin jechuu barbaada. Ani hin beeku walee waan ishii jedhee ibsu bakka hin beeku garaan baay'ee na badee. Anis ji'uma xiqqoo ishiitiin biraa hafa gaafa asii galle immoo waliin teenyee viidiyoo waraabne isinii gallakkifna. Waaqayyo immoo anas nagaan na haa galchu. Namni carraa dhabeettanii waleen kan waliin deemnaa tikkeetti guyyaa tokko muranna jennee walii gallee turre. Garuu eeyyama waaqayyo malee hin ta'u. Ishii akka carraa ta'ee viidiyoo ishii dhageessa waan ta'eef irra deebi'ee himuun barbaanne garuu wajjin galla jenneeti. Wajjin erga tokko tikkeetti muranne maatii keenyatti himnee jenneeti kan waliin mari'achaa turre. Garuu hin taane kan maal gootaneef qaada waaqayyo malee waan hunduyyuu ilmi namaa jedheef hin ta'u kan waaqayyo ta'etu ta'a waan ta'eef kanaaf carraa kana argachuun nama meeqatu carraa kana argate nama muraasa kan carraa kana yoo argatu jechuudha. Nama meeqatu bayeetu alattafaa jira waan ta'eef kanaaf obboleetti koo amshirii sitti si dhagaamini akka tasaan galee akka tasaa maal akkas ta'e jettee akkasitti dhagaamnes ishee garramee koo maaliif hundumtuu gaarummaadha bakka maaliif namni har'a nan gala jennee har'a galuu hin dandeenyu osoo hin galla jennee yuunutu kun akka kana teenye waan ta'eef bakka waaqayyo immoo guyyaa qaba waadhi guyyaa si kaasu waaqayyoon kee guyyaa as keessaa bakka hojii kee fixattee siin jedhe waaqayyo nama si kaasa jechuudha. Kana obboleetti garramee kana nu jajjabeessaa siin jechuu jaaladha. Walee koo waaqayyoon mallee nagaa si galchuu haattiin qulqulleetti dirboo maaram si walii haa taatu abbaan keenya Yesuus Kiristoos si walii haa ta'u aayuukuu haadhuu koo ani waan jedhuun qabu walee koo waan asiin jedhuun qabu. Nagaa naagash waaqayyo immoo ija gaarii wal agarsiisu sillee maatii keetiin firoottan keetiin hiriyoottan keetiin wal si agarsiisu abbaa manaa keetiin si agarsiisu siin jedha. Kana caalaa kaabiyyatti waliin waraabna. Nagaa naa ta'a fayyaa naa ta'a sinin jaaladha hordoftoota walee hunda keessaniyyuu baay'ee waleeti. Baay'ee.